waan guddaanii kan irratti deeme fakkaata. Beekaa guddaadha akkasii argachaa jirutti. Waan ga'e immoo hunda isaa kaasaniis waan godhaniis akka nu erganii miidiyaattis akka dabarsa jimeera. Kanas ta'u kan sana kan nama gaddisiisu nageenyi warri nageenya eegan kan mootummaa dhaabbatanii tuma ilaalaa turan jedhu wanti kun hunduu ta'u inni sanaa jajjabu. Nageenyi mootummaa gaa siyaasa irraa yeroo baay'ee gaafachaa turre jaazni kun akka jijjiiramuuti kun iyyuu guddaan dhufuun kan irra ture qawweedhaan humnaan biyya bulchuu. Warri nageenya eegan immoo nageenyuma mootummaa fi nageenyu warra bulchanii duwwaa hoo eeganii kan namni qabeenya sabaas haa ta'u nagaa sabaas haa ta'u eeguu baannaanii taphni hin bada. Warri immoo dhagaa kana gochaa ture dhagaa darbate immoo gaawarra dhimqata har'aatii ba'ee jedhamudha. Nuti paartiin keenya hunda kan amma ture malee garee gar tokko goree gara amantee tokko goree gara amantee tokko dhiibbaa godhu miti. Paartiin keenya immoo kaleessumannaa manaa ba'ee waggaa 20 meeqaa kan nuti irratti ijaaraa turre sabni kuni wal qabatee wal dhaggeeffatee mirga walii eegee wal kabajee akka wajjin jiraatudha malee akka walitti bu'u tasuma yaadnees hin jirru ammas yaadaa hin jirru. Warri kana keessaa karaa mootummaas haa ta'u karaa qaama mootummaa jechuu kooti. Karaa immoo warra amantee wal qabachiisee waan akkasii godhu of eeggannoo guddaa waan barbaachisu natti fakkaata. Biyyi kun akka biyyaatti gara fuulduraatti fuftu. Ani yeroo baay'ee maalan jira seete namni mana mastaawutii keessa jiru dura dhagaa darbachuu nurra hin jiru hin jedha. Naa wanta akkasii kuni iddoo baay'eetti rakkoo wallaan irratti uumuu danda'a. Warri beekanis wallaalanis kana keessa galanii qaamni mootummaas immoo karaa kanan xinnoo dhiibbaa irratti meemsisaree kana keessa otoo laaluu wanta akkasii akka hojjetamu warri nageenyachi eeganii kana keessatti qooda fudhachuuni nama gaddisiisa. Dhaabbii keenya sin gaddisiisa, miseensa keenya sin gaddisiisa, saba keenya sin gaddisiisa. Nuti namni hararitti yeroo darbe walitti qabame suni nama 2,200 3,000 olidha. Baay'eedha. Dachiin harargee baas lixaas akka ta'utti chocho'ee ture. Humna sana dhagaan tokko ittiin hin darbatamne, simbirri tokko ittiin maali goone waan hunda sana harar ba'aaf lixaa nama miiloonii ol ennaa waajjira saafnu ennaa chochoofnu ennaa maal taanu sabni akka sabatti walitti hin buune malee akka wal kabaju malee akka tokkummaa isaa eeggatee mirga isaa gara fuulduraatti mootummaa isaa ta'u nama isaatu akka filatu malee waan biraa keessa seenne dhagaan tokko ittiinis immoo dachii sana gubbaatti namni miiloonii meeqa ba'ee nama 1,000 miti harar ba'aaf lixaa walitti dirreedhaa qabatee jechuudha. Namni nama sanaa ba'ee waan tokko otoo hin taane galle. Kana hojjechuun warra aarii qabanis ta'uu hin danda'u innis ta'uu isaan mala. Garuu qaamni mootummaas otoo laalu dhaabbatee qaamni nageenyaa otoo laalu rakkoon guddaa dhalataa jira nugaa jedhanii innaa isaanitti bilbilanis warri qaama nageenyaa hojjetus calqisanii wanta akkasii ta'uun iddoo biraattis wanta akkasii ta'uun itti fufa. Ani garuu yaaddoo guddaan qaba. Kana mootummaan biyya bulchaadhus yaaddoo kana beekee qabeenya saba keenyaas saba biyya kanaas mirga saba biyya kanaas qabeenyas eeguu danda'uutu irra jira. Warri immoo nageenya gubbaatti bobba'an bor rakkoon galee otoo nutti dhumne bobba'anii hundi isaanii nagaa karaa lachuu bitaa mirga nagaan akka eegamu gochuu malee siyaasa keessa seenanii siyaasa dhaabbii tokko guddisuudhaaf jabeessuudhaaf dhaabbii biraa dadhabsiisuudhaaf dhaabbonni biraa waan akka dhiibaman gochuu keessa galuun nama gaddisiisa. Warra beeknuttis gara fuulduraatti hin kaafnaa
siyaasni biyya kana garuu gara ta'etti akka hin deemamne barbaachisaadha. Dubbii amantiitiin wal qabatee dhagaan darbatamu, miini namaa cabu, miini manni namaa gubatu, iddoo baay'eetti yuunivarsiitii keessatti sanyiidhaan waan akkasii waan tokko tokko ta'uun rakkoon biyya kanaa bo'o bal'ise malee waan inni fufuun jiru. Kana keessa garuu saba keenyatti kanan naamuu warra qabeenyi isaanii jalaa tuqame kanaa amma humna isaa sabni keenya bukkee akka dhaabbatu dhaabbiin keenya sama danda'e yaala. Garuu sabni biyya kanaas sabni keenyas qabeenyi saba keenyaa kanaaf inni akkas ta'u amma danda'etti bukkee dhaabbatee atattamaanii wanti bade kuni akka deemudha. Warra mootummaas jala mureen gaafadhaa warri mootummaas qabeenyi sabaa iddoo akkasitti dhaabbatu. Gargaarsi mootummaarraa dhufuutu irra jiraa, kennamuutu irra jiraa. Akka ta'u baannaan yeroo darbees gara shaawaa kaabaa kanatti namni abbaan qabeenyaa Oromoo tokko gubbaatti qabeenyi isaa saamamee gubatee manca'ee qabeenya guddaatu bade. Waan akkasii akkasii kana mootummaan kun olaantummaa seeraa akka ta'utti eeguudhaa fi qabeenya godhu kanaafis deebisee bakka buusuutu irra jira dirqama isaati. Warra nageenyaa bobbaasu kanatti to'achuutu irra jira. Jal jedhee nageenya sabaa eegu, nageenya biyyaa eegu yeroo bobbaase qaamni biraa harki biraa keessa seenee akka hin taanetti mootummaa fi sabas wal lolchiisuu keessa seenuun hin danda'ama. Dhaabbilootas walitti buusuu hin danda'ama. Sabaaf sabas walitti buusuu hin danda'ama. Kana hunduu akka of eeggatu naamsa guddaa dabarsuu barbaada jechuu kooti kana gubbaatti. Siyaasa xiqqaa argachuudhaaf, waa xiqqaa argachuudhaaf warri qaama mootummaa keessa jiranis haa ta'u, warri qaama paartilee biraa keessa jiranis haa ta'u, biyya kana cal jennee ammoo humna keenyaa ragaa walitti darbachiifnee ammoo humna keenyaa waa tokko tokko goonee bira darbarraa inni jedhamu kun hundi keenya akka hin taanetti ibiddaan taphachuu ta'a. Waggaa shantama keessa dabarreera jeequmsa akkasii walitti boonsa akkasii. Keessa dabarreerra sabni biyya kanaa waggaa shantamaaf siyaasa akkasii keessatti dubartaa ture miidhamaa ture paartiin keenya waggaa 20 miliqa innaa chocho'u sabni akka sabni tokko akka saba biraatti akka sabni walitti akka bu'u amanteedhaan akka walitti bu'u wanti nuti sumni keessatti qooda fudhanne hin jirru dandeenye jiddu galeessaa sabni biyyaaf biyya kanaa wal qabatee wal gargaaree wal hubatee sirna haaraa mootummaa isaa ta'u akka ijaaru malee nagaadhaan akka filatu malee waan akkasii keessatti seenuun barbaannus kana duras hin seennee amma seenuun barbaannu akka ta'utti dhaamsa kana dabarsuu barbaadu maqaa dhaabbii keenyaanis maqaa kootiinis warri qaama mootummaa keessa jiranis harka mootummaan isaa ta'u kan biraan isaa ta'u waan hin taane hojjechuu keessa akka seenne. Deddeebisee hin gaafadhaa warri paartilee biraa keessaas waa tokko paartii tokko nuyi bara darbee deemuudhaa fi sabni gara sanatti garagalee sabni baay'ee gara sana chocho'aa jiraa jedhanii yaaddoo sanaan waan hin taane keessa seenurraa biyya nagaa taate biyya tokkummaa eeggatte saba wal kabaju saba wal gargaaree biyya guddisuu danda'u wal bukkeettuu sirna haaraa ijaaruu. Waliigaltee biyyaa uumuu innaan itti kanaa hojjennu duubaan immoo dhagaan itti darbachuun eenyumaafuu bu'aa hin qabu warra kana gurruufis bu'aa guddaa amma siyaasni isaa galitti hojjetu malee bu'aa guddaa waan fiduuf natti fakkaatu hunda caala immoo mootummaan na warra nageenya eege jedhee bobbaase akka ta'utti to'achuutu irra jedhee naamsa dabarsan. Hunda caala paartilee duwwaa osoo hin taane akka nageetti warri qaama mootummaa nageenya eegamu jedhamu dhaabbatanitu birii ta'aa turan ilaalaa turanii jedhan naa qabeenya masii baduu ennaa maal ta'u dhaabbatanii ilaalaa turanii waan akkasii akkasii kun firooma balleessa malee firooman tolchu mootummaa fi paartilee bormitu akka hin taanetti gara hin taanetti oofe malee akka hin taanetti akka wal lolan akka wal jibban akka wal jeeqan oogade malee. Sabnis amanteedhaanis karaa biraas karaa lammammaas akka walitti bu'uu godhe malee bu'aa guddaa eenyurraayyuun argatu. Yaa kana warri qaama mootummaas warri paartilee biroos warri sabnis immoo akka sabaatti walitti bu'uudhaan qabeenya tokko inni tokko balleessuudhaani
biyyi kunis hin guddattu, sabni kun biyya kanaas hin guddatu, taban taane keessaa akka hin galle ani karaa koo gaafsa guddaan dabarsaafi humna caalamoo qaama mootummaafi. Nageenya biyya kanaa akka hin taanetti balleessuuni maqaa qaama koo mootummaati rakkoo guddaadha. Ilaachi bichaa miti. Gimbittis waajirri keenya qaamni mootummaa waajira fudhatee miseensa keenya warra waajira hojjetanii warri komaandi poostii kana fudhatanii maal godhanii dhaabbii nagaa dhaan hojjetu nagaa dhowwuuni isaaniifis bu'aa miti. Karaa gujii kanas rakkootu ture. Ijaa kanaa nuti garuu karaa keenya kaayyoo manaa baaneef saba keenya jijjiiruudhaafi biyya kana jijjiiruudhaafi biyya haaraa ijaaruudhaafi sirna haaraa ijaaruudhaafi tokkummaa biyya kanaa karaa haaraa ijaaruudhaafi isatti fufna warri kaanis tapha ofii akka qajeelchan akka hin taanetti sabaa fi amantee karaa fi akka walitti buusuu hin yaalle. Siyaasa xixiqqoo irraa bu'aa argannaanaa fi taban taane ibidda taaneen akka hin dabanne hundaafuu dhaamsa dabarsuu barbaadna. Paartilee bilaas haa ta'u, qaama mootummaas haa ta'u, abbaa ta'oo ta'e taphni kun tapha bu'aa guddaa fidu miti. Isa jedhuun jala boree hundattuu dhaamsa dabarsu.